naannoon sulula Awaash inni gara gadi balaa geessisuu akka malu ibsamee jira. Jiraattonnis of eeggannoo barbaachisu akka godhaniif ministiriin bishaanii jal'isiif enerjii gaafatee jira. Waggootii dhufan muraasa keessatti oomisha qamadii dabaluudhaan mootummaan qamadii biyya alaarraa gashuu hambisuuf hojjetamaa akka jirus dubbatameera. Gabaasa kana Mallas Kaachoo Ammahaatu dhiyeesse ergee Tujubee dhiyeesse. Kaleessa ministeerri bishaanii jal'isiif enerjii Silashii Baqqalee waajjira isaaniitti ibsatuuta oduuf kennaniin ganna baranaa rooba guddaatu roobe. Roobi guddaan kun torbees kan itti fufu ta'uu kan ibsan Dr. Injiinar Silashii Baqqalee kanaanis ittisaawwan dhooqa Awaash keessatti bishaan kuusamu gadhiisuun dirqee ta'uu yaadachiisaniiru. Akkuma kanaan ittisa qooqaa gara oliitii sakandii tokkotti bishaanni meetir kiubiin 300 gara bishaanichaatti nam'a. Haaluma wal fakkaatuun ittisa kasamirraa bishaanni meetir kiubiin 150 sakandii tokko keessatti kan gadhiisamu ta'uun beekameera. Ministirichi haala isaa waajjirri kun hordofaa akka jiru ta'uuf yeroo balaan dhaqqabu maal gochuun akka namarra jiru qopheen xumuramaa jiraachuu ibsanii jiraattota naannoof illee waamicha dabarsaniiru. የአዋሽ ወንዝ በተለይ በታችኛው ተፋሰስ Lagi Awaash keessumaa dhooqa gara gadii godina 3 Affaar keessatti Lamibaaraa, Dullachaa, Gala'aaloo, Gaawuneef Awaash Fantaallee kan jedhaman keessatti gama Oromiyaanis akkasuma bahaa Oromiyaa Adaamaa Fantaallee Arsii keessatti immoo aanaalee martiif naannoo Jaajjuu uummati jiraatu bishaanichi waan hin hir'atiniif qabeenyaadhaafis lubbuu namaafis of eeggannoo akka godhan waamichan dabarsa jedhan. Gama biraan ministirichi hawaasa naannoof bishaan dhugaatiif tajaajila kan biroof kan oolu dhiyeessuuf hojiin hojjetamaa jiraachuu dubbataniiru. Kabiroo kan isaan cimsanii dubbatan keessaa hanqina oomishaaf dhiyeessii midhaan nyaataati. Oomishi qamadii biyyattii fedhii jiru waliin kan waliin gitne waan ta'eef alaa galchuuf mootummaan dirqamuusaa dubbatan. Kanas hanqisuuf hojjetamaa jira jedhan. Itoophiyaan yeroo ammaa qamadii hanga kuntaala miliyoona 17 bittaadhaan alaa galchiti. Waggaa darbe qamadii alaa galchuuf doolaara miliyoona 700 fi miliyoona 10 baasteetti. Ministirichi akka jedhanitti baasiin kun sharafa alaa bunarraa argamu caaluu mala. Ijoolleen Afrikaa keessaa caalaatti dagatamaa deemuun bara 2030 jechuun waggaa 10 booda addunyaa irratti hiyyeessota jiran keessaa Afrikaa walakkaa akka taatu godhaa jedha gabaasni haaraa ba'e. Akeekkachiisuun kan kenname hoogganoonni addunyaa 150 caalan walga'ii misoomaa kan tokkummaa mootummootaa Niiyork keessatti fulbaana 25 walga'ii taa'uuf jedhu sana durseetu. Gabaasa kana Henry Richterge namoota dhiyeessa. Tokkummaan mootummootaa itti gala misoomaa waaraa 17 qabu keessaa kan sadarkaa tokkoffaarra jiru bara 2030tti iyyuma fiixee dhumaarra ga'e dhabamsiisuu ka jedhu jaarmiyaan gargaarsa daa'immanii Save the Children jedhamuuf Instituutiin misoomaa biyyoota baargamaa jedhamu gabaasaa haaraa dhiyeenya baasaniin akka jedhanitti addunyaan itti gala lafa kaayyatte kana dhaqqabaan jirtu iyyuma fiixee dhumaarra ga'e kan ijoollee Afrikaa irratti mul'atu kana dhabamsiisuudhaaf hanqachuu kan danda'ameef carraaqqilee sadarkaan addunyaa godhan xiqqaachaa deemuu isaati jechuudhaan jabeessee balaaleffatee jira. Qorannaan kun jaarmiyaa Save the Children damee Biriteen irraa Kevin Watkins waa'ee kanaan naa dubbatan. On our projection, children in Africa will account for around 55%. Tilmaama fuulduraa nuti baasne keessatti bara 2030tti ijoolleen Afrikaa iyyuma garmalee hamaa keessa jiraatan addunyaa irratti dhibbarraa harka 55 ta'u ka jedhudha. Ogeeyyiin gabaasaa kana qopheessan akka jedhanitti ijoolleen Afrikaa yeroodhaa yerootti baay'ee boodatti hambifamaa jiran. Ijoolleen Afrikaa waggaa tokkotti iyyumatti dhalatan miliyoona 87 akka ta'an tilmaamanii jiran. Akka gabaasaa kanaatti lammiiwwan Afrikaa dhibbarraa harka 40 ta'an guyyaatti galii doolaara Ameerikaa qarshii tokkoof saantima 90 gadiin jiraatu. Kevin Watkins waa'ee ijoollee Afrikaa jireenya iyyumatti dhalatanii ennaa ibsan. A child born into poverty faces greater risks of illiteracy, greater risks of mortality. Daa'imni iyyumatti dhalatee hireen barnootaa dhabee wallaalummaatti hafuu fi utuu umriin isaa 5 guutiin du'uu guddaadha. Hireen utuu waggaa 5 guutiin du'uu kan warra kaaniirra harka 2 agarka 3 bal'ata. Ofii isaanii iyyuma jalaa ba'uudhaaf carraaqqii godhaniyyuu kan jalaa ba'an baay'ee xiqqoodha. Iyyuma dhalootatti dabarsuu jechuudha.
jedhu. Hoogganoonni Afrikaa kan rakkoo kana furuu dandeessisu imaammata cimaa tokko baasuu dadhabuu isaaniitti jabeessee qeeqee jira gabaasaan kun. Biyyoonni addunyaa 150 ol ta'an gara xumura baatii kanaatti Niiwuorkitti wal ga'anii waa'ee misooma waaraa karoora waggoota 15 dhufanii ammas baasuuf jiru jedhamee jira. Warshaa boba'aa Saawudii irratti dhuma torban darbee haleellaa gaggeeffamee tureef deebii kennamuu qabu kan ilaaleen pireezidaant Tiraampiif odeeffannoo gaariin qabaa jechuudhaan ministiriin dantaalaa Yuunaayitid Isteetsi Maayik Poompeyoo har'a dubbataniiru. Kunis hoogganaa Saawud Arabiyaa fi kan tokkummaa Imireetota Arabaa waliin ega mari'atanii booda. Poompeyoon akka jedhanitti dhuma torban darbee Iraan walakkeessa halkanii haleellaa misaa'ilaan gaggeeffameef itti gaafatamtuudha ka jedhu yaada hedduu jira. Haleellaa kanaan oomisha boba'aa Saawudii walakkaan kan ta'u hojiin ala ta'eera. Kunis oomisha boba'aa addunyaaf dhiyaatu keessa harka 6 ta'uu isaati. Garuu Yuunaayitid Isteetsi attamiin deebii kennuu akka qabdu hin dubbanne. Poompeyoon dhaaltuu gonfoo mootii Abudaabii kan ta'an Sheekh Mohammed bin Ziyaad waliin ega dubbatanii booda Dubaay keessattuu ta'uuf akka ibsanitti tarkaanfiin gama dippiloomaasii yaaluuf yeroo hojjetaa jirrutti ministiriin haajaalaa Iraan immoo duula waraanaaf waamicha gochaa jiru jedhu. Wallaggaa lixaa aanolee tokko tokkotti namoota kan ajjeesaa jiru qaama mootummaa hidhatedha jechuudhaan komii kee irratti deebii kennanii jiru. Bulchaan godinichaa obbo Eliyaas Uummataa. Ani akkan odeeffannoo qabutti baay'ee ittisa biyyaa qofatu hin ta'in humni nageenyaa kan Oromiyaa adda addaas jiru. Milishaan naannoo sanaas uummanni sun filatee of keessaa kennatee jira. Qaama adda addaati nageenya kana eegsisuudhaaf naannoo sanatti kan bobba'ee jiru. Kanaaf morolli akkasiin afarfamu sirrii akka hin taanee fi qaamni akkasittiin tarkaanfii irratti fudhatee raayyaa ittisa biyyaati yookiin humna nageenya kabachiisuu naannoo sanatti deeme kan jiru irratti odeeffannoon akkasii sirrii natti hin fakkaatu. Namoota kana irratti tarkaanfii kan fudhate raayyaa ittisa biyyaati yookiin humna nageenya Oromiyaati yookiin qaama mootummaati kan jiru irratti ololli jiru soba ta'uu isaati. Ajajaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Kumsaa Dirribaa kana irratti deebii qabu. Oromiyaa lixaa keessumaa Wallagga lixaa fi Qellem Wallaggaa jedhamee bakka waamamutti waraanni mootummaa baay'inaan akka socho'u uummatni nutti himaa. Akkuma sana immoo waraanni bilisummaa Oromoos ni socho'a jedhama. Eenyuree kan boombii darbate yookaan immoo hawaasa kana irratti dararama jedhamaa jiru kan gaggeessaa jiru. Ilmaan Oromoo roorroo manaa baasee of ittisuu fi mootummaa kana irratti fincilaa jiran hedduutu jira. Waraana bilisummaa Oromootiin alatti jechuudha. Isaan ta'uu mala ta'a. Nuu kan quba qabnu kan keenya qofa. Kaa waraana bilisummaa Oromootiin bakka bu'ee deebii sii kennuu danda'a malee isa kaan mootummaan komaandi poost jedhee waraana kumaatamaan gadi dhangalaasee jiru funyaansaa jalatti yeroo kuni ta'u quban itti qabuu caalaa otoo as keessa jirru kun akkamitti ta'uu jira. Sanuu waraana bilisummaa Oromoo balleessine hin jiru to'annee uummanni waliin jira yeroo jedhanii jiran kana keessatti deebii akkasii deebisanii immoo waraana bilisummaa Oromootu magaala keessatti akka sodaa jira. Hariinee Sudaanii galchinee jirra yeroo jedhanitti as deebi'anii ennaa kana haasaan immoo kufaatii namni bishaan nyaate hoomacha qaqqabataa jedhan sanarra ga'ee jira. Mootummaan kun kanas wasaaf barsiisaa jira jechuudha. Kanaaf hojii manaa ofii ofumaa deeffachuutu isaan irra jira. Garuu uummatni yeroo garaagaraatti yeroo dubbisnu walitti dhukaasa qaama mootummaa fi qaama hidhatee socho'u gidduutti jirurraan kan ka'e nagaan isaa sarbamuu, qabeenyi isaa barbadaa'uu, lubbuun isaa darbaa jiraachuu, madaa jiraachuu, nagaan ba'ee manatti galuu rakkachaa jiraachuudha kan ibsaa jiru. Waan kana quba qabdu sababa isin qaama mootummaa wajjin walitti dhukaastaniif rakkoon uummatarra ga'aa jiru jira. Ayyee kaa jirru dirree lolaarraa dirree lolaa keessatti namni nadaa'uuf du'uun ni jira jechuudha. Qabsoo gaggeessuutti jira. Garuu kallattiin uummata Oromoo irratti waraanni bilisummaa Oromoo dhukaasee ajjeesee hin beeku. Uummanni takkaa waraanni bilisummaa Oromoo nutti dhukaasee nu ajjeeseera jedhu jira yoo ta'e sanaaf gaafatama ni fudhannaa jechuudha. Miidiyaa kamirrattu waraanni mootummaa waraana bilisummaa Oromoo waliin falmii gaggeessee injifatamee gaafa mandaratti yoo deebi'u nama karaarratti arge hundumaa ajjeesaa jiraachuu uummanni miidiyaa argate hundaatti himaa jira jechuudha. Garummaan isaa kana. Karaa nagaa furmaata haa argatu jennee dadhabnee mootummaatu guyyaarraa guyyaatti dibbee lolaa rukuta karoora lolaa fudhatee nutti socho'a. Kumsaa Dirribaa waan gaafatan qabaachuus dubbatu. Waan gaafanne qabna. Waan gaafanne gaaffii mirga biyyaa bilisummaa sabaati gaafanne. Kun hanga deebii argatutti falmaarra jirra. Falmaa kana keessatti immoo hanga dandeenye uummata keenya ittisnee uummata waliin taaneetu lola kana gaggeessaa jiru. Kanaaf uummanni iyyuu kan miidhamaa jiru jechuudha. Qaama qabsoo kanaa ta'e ofirraa faccisuuf jira waan ta'eef.
karaa nagaa gaaffii gaafachuu keessan jalqabarra naa ibsitanii turtan. Ammas karaa nagaa biraa jiraachuu hin danda'u. Karaan ittiin qaama mootummaa wajjin walitti dhuftanii mari'attanii rakkoo qabdan furachuu dandeessan hin jiru. Karaa nagaa kana irra deddeebi'ee hileera beeki. Sabni bilisoomeera xumuranneerraa jedhamee goyyomsaadhaa booji'uutu jira qabsoo kana keessatti sun immoo taa'uu jennee hundumaa hinnee karaa nagaafuu karaa laannee waraanallee bakka lamatti cabsanii inni gales maalirra akka ga'e hawaasnis quba qaba uummata jalaatii dhokataa miti waraana kanallee naannoo xollaa sana geessanii isayyuu bakka 3-4 qoqqoodanii garii waraana taasisanii ammallee as nutti deebi'ee nutti dhukaasuu lolarratti booji'amuuf du'uutti jira jechuu qaamni keenya kaleessaallee nu bakkuma kaleessaa jirra nagaan har'as jira taanaan nagaa yoomiyyuu bakka laanna lolli gaggeeffamu nagaa fiduufi jechuu. Jijjiirama biyyattiitti waggaa tokko as dhufe jedhamee ilaalchisees yaada gama isaanii kaa'anii jiru. Ajajaan waraana bilisummaa Oromoo maqaa jaalmarrootiin beekaman Kumsaa Dirribaa. Jijjiirama dhufeedhaan jijjiiramni hin dhufneen jedhe kaleessa bilisummaa dhufeedhaan nagaafatanii turan hin bilisoomne dheen itti mi'an har'a uummanni bakka sanatti deebi'een bilisoomne jechuutti jira. Nagaa yoo ta'e jijjiirama ta'e warra kaleessa miila citetu warra kaleessa mana hidhaa keessatti du'etu hiriyaa kiyya gaaddisaa hirbasaa kaleessa warra anaan himate moo ana isa himatemetu yakkamaadha jedhetu jijjiirama sana keessatti jira moo warra kaleessa hidhaarraa yaa'e har'a deebi'ee hidhamaa jirutu dhugumaan jijjiirama kana keessa jira moo qabsoo kana warra piroojeektii yeroo dheeraa Oromiyaa keessatti qabsoo Oromoo buutanii gara piroojeektii waggoota 160 dura miliitiinii baname sana fuudhanii mirkaneessantu qabsoo Oromoo keessatti aangoo qabate ta'e kan ilaalamnu qabu. Kana beeknaa fi kaleessa dinnee jechuudha. Ni obsine ni ilaalle uummanni deebi'eetuma bakka kaleessa jenne sanatti gale. Kanaafuu Oromooni waan har'a nagaaf karaa kennuutiif jecha deebi'ee immoo ilmaan isaa gabbaruu jiru kana keessa bahuudha qaba. Itti bahummoo tokkollee hin jiru. Jarri kun nagaan beekanii qabsoo isa kaleessa tokkummaan gaggeessetti deebi'uu qaba. Kanuma furmaanni jiru jechuudha. Kanaan dura garuu gaaffiif deebii oolumaan goonee turreen akkanatti himtanitti qaamni sadaffaa sadarkaa Afrikaatti beekamtii rakkoowwan yookaan waldhabdeewwan akkasii furuu qabu. Yoo jiraate gidduu keenya yoo seennee nu mariisise mari'achuudhaaf qophaa'uudha jechuudhaan ibsanaaf laattanii turtan. Tarii yaadi keessan wajjin waliin dha'u. Sirriin hin yaadadhaa. Ilaalchi kiyyaasni yaadni gaafasii kennarratti waan jijjiirame hin qabu. Mootummaa kanatu sanaaf qopheesse jechuutti hin jira beeki. Nagaaf karaa laannee gaaffiillee gaafanneerra bakka karaa qaamni sadaffaa nu gidduu taa'ee dhumuu qaba wanni kun goolabuu qabna guduunfaatti gochuu qabna jennee karaa adda addaa gaafanneerraa jechuudha. Deebiin isaan nuu kennanii kana booddee namni tokko hayyama mootummaatiin ala qawwee hidhatee socho'u Oromiyaa keessa hin jiraatu sana karaa qawweetti xumurranuun jedhanii jechuudha. Namoonni tokko kan jechaa jiranis mootummaan qaama hidhatee socho'u kamiyyuu Oromiyaa keessaa dhabamsiisuudhaaf yeroo darbe ibsa baasee turerraan kan ka'e waraanni bilisummaa Oromoo hidhatee socho'aa jirus tarkaanfii walfakkaataa kan biraa fudhachuudhaaf waan gochaa jirudha. Tibbana boombiin darbatamaa jiru jechuudhaan kanneen yaada kennan illee jiru. Tarii kana wajjin walitti dhufeenya yoo qabaate. Walitti dhufeenya tokko iyyuu qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana waanuma xiqqoo tokko dubbatameeni bir'atu miti. Kanaan dura guyyaa 3tti opereeshinii kana finnaa torbee 2tti finnaa torbee tokkotti finnaa sagantaa akkasii hedduutu ture. Mootummaan kun waan inni danda'uu hin dandeenye sirrii hin beeknaa jechuudha. Nu eessaa taanee eessa jirraa eessa gahuuf deemuu jirraa karoora mataa keenyaatti qabna malee waan namni ganamuma tokko hirribaa ka'ee dubbatetti bir'annee deebiitti ilaalluu hin qabnu sanaan walitti hidhata tokko illee hin qabu jechuudha. Karoorri keessan gara fuulduraa maali? Karoorri keenya gara fuulduraa sun karoora waraanaati. Eessaa taane amma eessa jirra eessa deemnaan sun karoora waraanaati. Garuu xumurri isaa bilisummaa saba Oromoo ta'uu fi mirkaneessuun barbaada. Kun shakkii tokko illee hin qabnu. Filmaanni nagaa kan biraan jiru kanarra. Filmaanni nagaa beeki nu biraati rakkoon hin jiru ammallee taana. Mootummaan kun nagaa barbaada yoo ta'e tokko mallattoo nagaa argisiisuu ka qabdu waraana amma labsii hatattamaan labsamee namni bahii fi galii dhabee rakkataa jiru sana Oromiyaa keessa kaampii waraanni taa'uu danda'u fi dura turetti deebisuutu achi booddee gara nagaa wal haasa'uu fi karaa wal yaabbanuu mallattoo sana argisiisuutu dirqama jalqaba. Kana qofaa miti namoota jumlaa tasuma gariin illee kan nutti hidhatan qabne garuu immoo Oromummaa fi
keessumaa ammoo naannoo gara dhiyaa jiraachuu irraa ka'e guuramee mana hidhaatti nam'ee jiru hidhaarraa baasanii mallattoo nagaan dubbii kana xumuruu agarsiisuu qabanii jechuudha. Wal mari'achuu haasa'uu gara walitti dhufuutti adeemuun ni danda'ama jechuudha. Mul'atti inni lamaan hanga biratti nagaa dubbanna jechuun sun hin fakkaattuu jechuudha. Lolli kun yeroo gabaabaatti waan dhaabbatu fakkaatee natti mul'ata. Jiru kun immoo Oromiyaa diigarraa taate jarri kunis jiraatanii nyaachuuf illee deeman jechuudha. Waanuma saaman kanallee. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara darbe jechuunis bara 2011 araara abbootii gadaa, haadholii siinqee, abbootii amantii fi hayyootaan geggeeffameen mootummaatti araaramuun meeshaa hiikkatanii galuun isaanii kan ibsamee ture. Maqaa Jaal Diinaraasiin namni beekaman dhibbana waraana bilisummaa Oromootiin akka to'ataman toora sabquunnamtii hawaasaa irratti kan dubbatamaa jiru ilaalchises Kumsaa Dirribaa waan jedhan qabu. Waan akkasii mootummaa magaattu jaala kiyya. Mootummaan lubbuu namoota harka jiru eeguu fi dirqama qaba siin jedheetiin jira. Waan ofii balleessan gara keenyatti qabachuu diinaraa keessatti jira. Qaama xiqqaa ta'ee hojii mataasummaa waraana bilisummaa Oromoo irratti hirmaachuu odeessin qabnu kanarraa kaasee diinaraa eessa jira, eessa galaa, eessa ulaa kamiin socho'aa waan nuti quba qabnu hin jiru. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Kumsaa Dirribaa waan ibsa naa laattaniif maqaa